intalli kun immoo isa deemtee har'a maal fuudhiddee maal eessuma zuuratii ishee akkanumatti deemti intalli kunis wahii ijoolluma bara kana dhufeen jira harmee la har'a waan maraajii tokko nagee dhufe har'a waan maraajii inni kan bara kanaayi adda har'a immoo kan nan dhagee tokko toositti mee harmee maal dhageesse immoo ati ammoo baatee galtu gaafa deebitu raajii tamaan manni raajumteeti fiddu ammoo baate guyyuma guyyaarra waan maraajii fiddu sinsila raajumti keessan kunis raajameen ilaa harme maanisti fakkaate takkammoo jedhan kaarraay intini irraa murteedhan murtee maal jetti rifeensa murte moo maarree maal murti maanni immoo wanni way harmeen immoo rifeensa monaa jetti rifeensa maalii qaama saala isaa murteen siin maal tu janinta qaama saalai maal jette harmeen immoo ani immoo mafaan tu'e dharee afaan koo keessa jira seete moo maal jette harmeen natu nyaate seete moo irraa muree maalin tufaree otoo ta'e iyyuu nan dhageenye silaayi gurra keellee xaragadho toje era biyyoo nyaadhu nyaachuu sin barbaaddanii isheen kan maka keetii kanaadha kan murteere an kana maal jedheen dubbadha maanni bara akkamii keessa jirra maanni waan akkasii an beeku harmee dhugaan onarraa jameem dhuga maanni waan akkasii anaayyuu na ajaa'ibe an kan na ajaa'ibe murtee immoo maal godhuufi harmee murtee immoo maal godhuufette xibsii gochuufi an kanan jedhu inda'uun waan gaarii gooteedha aniyyuu kana booda jaalalleen kun nama biraan irratti jana taanaan dhugaamoo atiyyuu hin murtaa ishee bareeddu ko deemiti muri irra deemiti yoo si absi jaalalleen kee muri waaw harmee dhugaamoo muruu bakkan jedhu harmee maalini muraa maqasiidhaan maal beedhanii wayyo ila rabbiin arraba kee amuruuti dhuguma naan jettaa itti dhuguma siin jedha intala badaa maali akkana guddisa